tokko tokko inni waamame hafeetu inni hin waamamin dhufa. Isin eessaa eedduree lataanoo yoo nan rafa. Hin bariin jirtu moo isin amala lataa? Maarree nan gaafattanii innoo biddeen caalaa iyyuu hirriba jaallata. Maaliif na shakkitu? Isin sobee beekaa? Yoo na shakkitanuu mana isaa iyyaafadhaa dhaqaa yoona yeroo kana inni ciisee qoqaa. Nan shakkinaa jarana amala isaan beekaa. Dagadhaa iyyuu mee waa'ee isaa rafus inni dhimma isaa rafe. Guyyaani ayyaana cuuphaati cuuphaa jechuun ximqata lataa tafe malee ximqataatu afee. Lataa tafe malee ximqataatu afee kunoo leenci keessan guyyaa dhaloota koo baga ayyaana cuuphaa geessan jechuun dhufe. Haa ta'u egaa ximqata baga guyyaa dhaloota kee nagaadhaan si ga'e. Garuu ati maal taate maggaanyaatu si dha'ee? Kunooti miti Lataan rafeera kan naan jettu arra dhaabiitti sobde durillee sobdee hin beektu. Sanuu galgala miti isayyuu guyyaa saafaa qottee naaf haramtamu maal geessifadheen rafa. Dhiiga qalamaa cobsee gaachana qubeen duulee yooman bahe dirqama koo yooman barreessee tuule yooman dhaloota booriif sangaa seenaa qopheesse yooman walaloo kootiin gaara dirreen qixxeesse Yookiin daldaladhee gamoo guddaan ijaarre. Yookiin mana dhaabee ilmaaniif durban hore. Reefuun deemsa eegala karaa dheeraan na hafa. Hirriba maaltu na qaba akkamittiin nan rafa? Guyyaayi qaamaan fiiguu halkanii yaadaan fiiguu kanuma carraan lata. Maaliif ni rafa jettee na amattaa Ximqata? Ximqata! Hin jiruuyi dur deeme elaa soba isaa beeka kanaafuu na baqata. Ergaa sabaa baatanii irriba yaaduun fafa. Hin rafa naan jedhaa yan akkamittan rafa? Elaa isinitti iyyuu waan tokko isinitti himachuun fedha. Garuma fuulduraattu Lataan hin rafa yoo jedhan lakkii innoo hin rafu jedhaa. Haa rafu abbaan barbaade inni cinaachi fayyaa anaaf hirriba dhabee seenaa hojjechuu naaf wayya. Boodan deebu kakuudha san beeknettis naaf himaa. Mul'anni koo fagoodha achi ga'uufan deema. Tarkaanfadhee qaari'een firii muka dhugaarraa sa beela'e nyaachisa. Wallaalaa fi dukkanan lammii koorraa kaachisa. Qilleensa xiqqoo dhiisii buubbeenuu nan danda'u. Nan amana gaaf tokko bakkan yaadu akkan ga'u. Ee har'a yoon nyaadhee buleyyuu bakkan itti galmaa'u galmee booriin na dhiba. Kaayyoo hidhadheen bayan hin qabu yeroo hirribaa. Atis jabaadhu lammii koo jabaatan jabaa ta'u. Sirriitti miican malee xuriin namarraa hin ba'u. Yaaltee yaaltee dadhabdus abdii hin kutiin jiruurraa. Bulchanii bubbulchanii lafee uumu tiruurraa. Harkifadhuuma deemi yoo si takaalees gaadiin kaannisa sodaatta taanaan damma nyaachuuf hin yaadin. Dafqee hedduu si gaafata, dadhabbii si gaafata milkoominumti kamtuu malee akka dinnichaa kiilootti safarattee gabaa keessaa hin bitattu. Wanti firii gaarii qabu adeemsa dheeraa qaba. Calluma jedhii deemi! Hin dhaggeeffatin ati waa'ee kufaatiif cabaa. Gaafuma dhaggeeffattu odoo achii dhufee hin qabne jette jettee alagaa chaawoo buli jedhii galma ga'umsa wajjin walitti dhaami nagaa. Ee atis dhiisi maal goota hin odeessiin waan namaa. Yoom odeessitee fixxe qaawwi keeyyuu 60. Uleen oduuf ol kaa'anii abbuma kaa'e reeba. Tokko namatti qabda afurtu sitti deeba. Jireenya kee jiraadhu akkuma dur bartetti, haala laaltee hin jallatiin gara gabaan gortetti. Gudunfattee otuu deemtuu waadaa abbaaf aayyoo kee, erga karaarra buutee hin gedderiin kaayyoo kee. Gara balleessa ta'iitii cimi akka baaburaa, waan hundumaa danda'i deemi gara fuulduraa. Daftee galma ga'uudhaafi rakkina kee irraanfadhuu yaaddoos ofirraa diigi. Adiida kee qabadhu akka baaburaa fiigi. Baaburri adiida gadhiisee akkuma kufee cabu, atis rakkinaaf jettee karaarraa maqxa taanaan deemsi kee gatii hin qabu. Ofittoo immoo hin ta'iin lakkii qofaa kuftee cabdaatii. Waanti baabura cimse dabaree wal harkisee wal wajjin deemuu isaati. Baaburri wal harkiseeti inni boodaa fi duraa hojii guyyaa digdamaa gaaf tokkotti xumura. Wal qabatee deemeetu rakkoo geejjibaa hiika. Jarana sibiilli lubbuu hin qabneyyuu bu'aa tokkummaa beeka. Galma ga'uu keessatti humni guddaan daboodha. Ani duran jirattee hin tuffatiin isa boodaa. Bifaan wal fakkaatuyyuu daakuuf daaraan gargari, lammii kee harka qabadhu wajjin adeemuu bari. Firiin keessa hin jiru taanaan hiika maalii qabaree baay'inni damee baalaa dhiibanii wal jigsuurra wal harkisuutu caala. Egaa akkasuma akkasiin jireenya walitti hiina. An nagaas hin daganne lakkii nan komatina. Waa'ee keenyatu akkasi waaqniif laftis ragaadha. Dishineerii seenaa irraa Oromoo jechi jedhu hiikkaan isaa nagaadha. Xinnaaf guddaan keessanuu akkam jirtu jarana? Abbaan bare garii waaqa baga geessan barana. Maatiif waatiin akkami ollaan keessan nagumaa? Namni jabana kanaa waa'ee ollaa kanallee quba hin qabu baduma. Kan manni wal bira jiru ollaa isaa bitaa mirgaa torban tokko keessatti gaafa dilbataa qofa buna dhuguuf wal arga. Yeruma sanattuu uuruu dhaabee taa'a akka xuwweef koddaa. Haasaa yoo jalqabus cinaa cinaa goree marrabaan wal horda. Boodas takka turee arrabicha faana si haa balleessuuti dhufaa si haa cabsuuti ittaana. Innumti kaaniyyuu innum innumti afaan isaatii nadhiin dammaa ba'u ni dubbata malee amma dubbiin ga'u. Warri bahaaf dhiyaa, warri kaabaaf kibbaa gammachuun jiraadhaa ililleedhaan sirbaa anamaan hojjetiinaa ani amaan jibbaa jedhee imaa oolee mataadhaa amma jilbaa booda yoo qorattu waan ama hojjetamuufis ajajaan dhibbaa. Giiftii koo, gooftaa koo jedhee si kukkuula, booda deebi'ee immoo jiraadhuma keetti biyyoo sirra tuula. Garuu gaa killa amminaatiif namni hunduu hin taane jibbaata. Tokko tokko garuu ofii isaa ciccitee lammii isaaf jiraata. Yoo gufuun si dhaye hanaa dha'u jedha. Madaa kee fudhatee kan isaa gochuu fedha. Haa bulu namni akkasii inni lammiif yaadu maleessa micciiramaa jireenyaa turuuti duutiyyuu hin barbaadu. Addunyaa kanarraa akkan garaa hin kutanne maaltu akka na godhu isinitti himuuf firaa? Akkuma bukoon jiru bilchaataanis jira. Galatooma.